بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. كبجموت أبلين خيخ إيمانا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى ربين خين خولته نفده حديث 40 النووي كتاب ولفراء بهوت الرسني حديث الرابودا حديث أفرتمي في لما فآ إن شاء الله ولي الربانا. الحديث 42 حديث أفرتمي في لما فآ عن أنس أنس الرأوديفمه رضي الله تعالى عنه ربين ألته إسرها جالته قال نجئ سمعت نين دقئ رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نجا في رحمني إسائرة هاجراتو يقول خجؤ دقئ قال الله تعالى ربين ألته نجئ يا ابن آدم يا إلم آدم إنك أتي ما دعوتني وأنا انخدت ورجوتني ورحمتك هي هنكجلت أكسيتو ما يتو يو أتي نخدت خغرتي وانا خن ربما خوانا قول ربما يتي أتي قلبي قل قل أن ندي نخدت أرارما نخدت أما اللي رحمتك هي أتي خجلت قلبي قل كل دان غفرت لك عن سيفين أرارما غفرت لك سيف أرارمي على ما كان وانت هرتي منك سرا على ما كان منك وان سرا تهرتي سيف أرارمي يأتي قلبي كل كل دان ندي بتي نخلتي رحمتك يا خجلتي ربي ملي خناقر انجرو اسماتو الدنيا في آخرة اللي نآنا كتاب سارة كتاب سا جلال من باس انجرو رحمة سانا من ناقر انجرو يتك قلبي كل كل دان وصون دوني الدنيا تنرتي يونتي ديبتي وهما سراته هندرتي ديلو مغرتي هنگا اتو قبدو هندرتي سيف أرارما سيفين ديسا ولا أبالي أني هم بددو تكامو أني إرهن قايدو هنگم تكاس ديلي نترفته إرهن قايدو هند سيفين أرارما عجا. يا ابن آدم يا إلم آدم لو بلغت سلاجيسي ذنوبك دلوان قي سلاجيسي عنان السماء hangalikii duumeysa samii keessa jiruu kana silaa geeyse takka ammoo hanguma gartee samii tan nuti ollaallee arkinu kana dachii bal'ina kana gartee bal'ina nuti gartee qiyaasa namni tokkolleen ka itti ga'een beene kana guutuu silaa diliin ta'e geeyse thumma eegasi istaghfartanii ati araarama narra barbaadde qalbii qulqulluudhaan na deebitee araarama narra barbaadde ghafartu laka أنا سيفين إيسا سيفين أرارما. يا ابن آدم يا إلم آدم إنك أتي لو أتيتني سلانة رفتي بقراب الأرض قوتو دتشي تنات سلانة رفتي خطايا جمجرتي دليتين دلي قوتو دتشي تنات سلانة رفتي ثم إيجسي لقيتني أتنا قلنمت لا تشرك هالة كندي سنين بي أنتي شيئا واتكل هالة نتن كندي سنين نترفتي لا أتيتك سلا أني 60 رفا بقرابها قوتو إسي قوتو دكي تنانين 60 رفا مغفرة جما أرارمات كسيتو ما يتو yoo ati dachii tana guutuu dilii dachii tana guutuu geessuun qalbii qulqulluudhaan natti dhuftee araarama narra barbaadde anis araarama dachii tana guutuu geeyuun sitti dhufaa jechuun dilii ati gartee dila dalayde tanaan siif araarama jechuu isaati rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. رواه الترمذي حديث خنا الترمذي تنف أديسه وقال الترمذي النجاء Hadiithun, hadiisni kuni hasanun, bareedaadha, saxiixun, qulqulluudha. Tanaaf jecha obboleeyyan kiyya ka iimaanaa, hadiisni kun gaa hadiisa arbaciinaatiif karraa boodaati. Insha allahu ta'aalaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa araaramni isaa bal'aadha jechuu. Akkuma gartee hadiisa biraa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dallansuu tiyyarra rahmata kiyyaatu dura dabree akkuma je'etti, rahmata Rabbiitu dallansuu Rabbiirra bal'aadha, rahmata Rabbiitu qixaaxa Rabbiirra bal'aadha jechuu. Kanaaf jecha garaa muruu hin qabnu, sheexaanni gartee nutti hin taphatinii. Osoo namni hin duune dura hiree hedduutu jira jechuu, hiree namni gartee tawbatee karaa Rabbiitti deebi'uu danda'e. Wannummaan takka illeen waan Rabbii dhibaa hin jiru jechuu. Namni gartee yaa Rabbi, yaa Rabbi, karaa gaariin barbaada, sheexaanni na injifate, yaa Rabbi na qajeelcha, karaa gaarii na kaayoo jette, wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala madda walladhiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum sulanaa, warra gartee karaa keenya irratti tattaaffii godhe, yaa Rabbi qajeelloo barbaade tattaaffii godhe, karaa keenya irratti isa qajeelchinaa jedha. Kanaaf jecha insha allahu ta'ala rahmanni Rabbii bal'aadha. Akka rahmanni Rabbii irraa illee hundi gartee akkan kuta akka muranne, akka gartee insha allahu ta'ala jabaannee jannata Rabbii san argachuudhaaf du'aa'ii fi tattaaffii wajjin akka dalagannu waliin janna. Insha allahu ta'ala hadiisni gaa asirratti raawwata. Hanga gartee kitaaba biraatiin insha allah walitti dachaanuu, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.